Eshi kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, akkam bultanii, jira jirtuu isiniin jedha. Har'a kaa kunoo akkuma argitan jechuudha. Mi'a kanneen laaltu nu afoo kan jiru kanneen jechuudha yoo argitani. Kunniin waa sadi jechuudha. Innis maal yoo jettani, kun sadeenuu kan qophaa'e haadha miliyoonii fi chaalenjiidha. Yookaan Atis ana bichaa miti. Mul'achuu jechuudha. Rakkoo hin qabu. Kana kaakunoo kan argitan kana akkaataa tartiiba isaatiin isinittan hima. Kun jechuudha asirraan jalqabee birkaadha jechuudha bishaan. Akkaatti yoo ilaaltan immoo mi'a xiqqittii isa fakkaata warri beektan. Araqee fakkaata. Isaa miti jechuudha. Ishinitti kun immoo bishaan lagaa jechuudha. Kunis bishaan ta'eetu lagaa dhufe jechuudha, bishaan lagaati. Kun immoo buna jechuudha, yoo argitan yoo isinitti mul'ate buna lammata irratti aanee dhufu san jechuudha. Sabummaa sadaffaa jedhamu sani. Kuni sadeen hin qophaa'e. Kanni sadeen kaa kunoo asumarra daraddaramaa. Haadha miliyoon kunoo kan argitan ijaniidhaaf jechuudha. Kanniin keecha kun akka argitan laga jedhee jira. Kun Laga immoo kanaa fi birkaa kana fakkeenyaaf maadhaan adda baasan silaa dhandhamni isaanii yoo tokko ta'e. Eh? Yoo tokko ta'e. Haadha namaan baasuu illee sila. Maali ani nan beeka, maal kun milkeeta qaban milkeeffadhee jira. Kanaafuu atillee beekuu hin dandeecha bakka tan argitee. Eh? Eh? Ani waan laalee Kun birkaa milkeeffadhaa. ta'uudha. Ani Jechuun argu. maal kan maatti beektan hundi wal qixa waan ta'eef. Kanaafi ani kan hojjetan dabarsaa fi ishiin as keecha birkaa dhuddee, bishaan dhuddee, bishaan dhagaa kana dhuddee walumaan kan laallu ta'a. Ani immoo milkeeffadheen jira jechuudha. Ishiin illee akka boodanaan moromu, nati illee akka boodanaan moromu. Immoo milkeetaan milkeeffadha. Waan laalee milkeeffadhaa ree ani. Jechuun gulanaafu sin jedha. Kun birkaa ta'uu, kun haroo ta'uu, kun buna ta'uu. Kana fakkaataa ammaa fi nillee hin gabaabsina. Amma qaxxaa ijasiidha. Akkana baatee an kana jala sii dabarsa. Mee dhoobataan maal akka dhugu ilaalla. Namni dhoobatee bishaan lagaa kana dhugee, buna kana dhugee, birkaa dhugee waliin ilaalla. Maal fakkaata asirratti? Hordoftoota keenya, akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Baga nagaa fayyaa taate isin jecha. Egaa chaalenjii kana mee nu faana daawwadhaayee akka itti bohaartanis abdii qabna. Chaalenjii kanarraa ishee ani maalan argadha? Maalan argadha? Ati chaalenjii kanarraa yoo argatte birrii sii qophaa'e jechaan godhee birrii ammaa tokko hin jiraa. Gazaba argattu. Gazaba kam? Gazaba babbaas gadi. Gazaba argatta. Gazaba guddaa malee hin ta'u, xiqqaa. Eh? Xiqqaan hin ta'u. Xiqqaan ta'u. As keessatti jechuudha. Yoo bishaan kun bishaan lagaa jennee Meeqa? Yoo bishaan lagaa kana dhugde yoo kaawwan dhugde yoo badhaanni akkasuma olii qaawwan nama fayyada jechuudha. Yoo bishaan lagaa ta'e, beekaa, bishaan kun bishaan yaa'u, bishaan lagaa ani uffata itti miiccan, bishaan kana yoo argatte, yoo isheen bishaan kana argatte. Bishaanuman dabaladha. Eh? Maali kun kan babbaaste? Birrii 100. Birrii 100 jennee. Kana fakkaata. Hagana guddataa. Yoo argatte Hagana guddataa birriin 100. Beeka, guddaadha. Kanaafuu yoo kana argatte badhaanni sun qophaa'ee jira. Ammaaf ka'ee isinidha. Gara hojii keetti deemta. Kan isinidha. Kanuma. Adii maal godhina? Narraa hiiku maan ta'u, gurraachi ergaa. Mul'achaa hin jiru. Achi godhe akkana inni mul'ata. Okay, harka gadhiisi. Sirii kan kanaa waan ittiin hidhatanu. Ofirraa fuudhee mee ilaalaa harka. Fuune rakko. Natti mul'achaa jirta jedhi ishee mataadhaan. Maal gochuun laala? Mataan harkisin dabbasaa takka qabdiraa, wanni shaashii wajjin harkifamaa jirtu. Bakka hangaa hiitan. Hin mul'atu. Eh? Rabbi hin mul'atu. Dhugaa? Mee nana. Waa hinuu. Mee Gorka kaameraa Ala, laawwan qofa. kaameraa jedhaa. Hin argu, rabbi hin argu. Ishi. Qoy. Rabbiin jedhaa sobaa. Qoy kaashi. Ati kai akkana baata garaanitti jechuudha. Kai akkana si baasa. Garamitti na baas? Akkana gurra kana. Ishi ta'a yoo teeche illee qofa. Tartiiba. Maaltu dhufe dirre? Na straight keetiin asii godha. Straight keetiin akkaataa asii godha. Qoo kan dhumate. Qoy qoy qoy, kanaan teechifne. Tokko. Amma challenge kanarratti jechuudha. Buna waan argadhe maalan argadhe? Ooka. Amma challenge kanarratti. Challenge kanarratti. Haati naaf milkeeffatan. Xiqqoo daftee mul'isuudhaan hin tolu waan ta'eef namni gosa. Wajjin tokko. Meeshaa maal si hodhe? Illa alartaa. Argaa jira, argaa jira. Wallaahi. Waan ati gootu akka argaa jiru. Ujjala ujjala mammaa kiyyaa. Tik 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 tik. Egaa kana fakkaataa kun ammaa fi challengeiin itti fufaa jira. Amma asuma taa'ee tanan nan laala jechuudha. Jalaa gorkaa na laalanii hordoftu. Ee, kunuun ilaalaa jiran jala teenya. Qofaachuu qoo qoo qoo. Kuni goota harka baay'iftee hin dheerechite. Tartiiba kana argitee, tartiiba teessoo kanarra akkana gadi. Ummatiidhaan sii naqe akka sirraa fagaate. Akkana gadi. Ee, achirra olee akka qoo kan. Qoo hin jalqabda. Kanaaf. Yeroo argadheeti takka. Hundi tartiiba straight isaanii jira. Amma jalqabi ka waan ishii fudhattan sinittan hima jechuudha. Deem. Mamaa. Asirratti ilaali. Ujjalati sareeti jala hidhani. Yoo jalqaba buna argatte yookaan immoo birkaa argatte birrii kan Nama bala. Ishii deemu uffattee dhiifte maanta dha. Hoon buna argadhe maali? Fuufanaa hin ta'u, fuufanaa hin ta'u. Hoon buna argadhe maali? Hin ta'u, fuufanaa hin ta'u hin jedhu. Ishii fuufa. Fuufanaa argatee beektee jechuudha. Kanaaf fooliidhaan adda baasana. Bishaan foolii qaba. Inni qaban wanni foolii hin dhabne hojjedhu, dubatte. Dubatte hojjedhu. Bakka harkaan deeme, harkaan malee funyaan hin deebisiin hin jedhu. Yookaan funyaan asiidha akkaan. Kuni bunaa keeti. Dandeenya. Jechuun fudhachuu qabda, fudhadhu. Takka as jira. Baay'ee jira. Gara olaanis hin jira, harka mirgaati olitti. Bishaan lagaa sun ta'in. Jechuun kamidha natti himi erga fuute. Birkaa. Eh? Birkaadha. Ishi birkaadha. Deemish. Kun immoo laga. Eh? Laga. Ishi laga, ishi deem. Kun buna. Dubartii sun nu dura argisiisa. Inni maali? Kun buna. Buna inni? Eh. Ishi. Fooliidhaan nun beeku. Amma ofirraa hiike. Amma ofirraa hiike. Abee inni dhabne eeyyuun. Waa kan laalle waa. Akkamtu iddoo harkaan tuqiin hiikkatere. Sirrumattan beekee miti ree. Naan amma laa akkaataan itti argatte amma yaadin kee ofii shagguma ta'eeti. Challengeiin kee shagguma. Kun garuu Birkaa. birkaa jette. Miti? Ati birkaa jette. Kamiidha Kun birkaa? laga jette. Xaraddaamii malee qabu. Qooyi kaa, kun birkaa jette. Kun laga jette. Kun buna jette. Amma tartiibni kee kuni Bunan argadhe. Tartiibni kee amma kuni laga. Kuni birkaa. Kun buna, kun buna bicha argatte. Kana wal jala dabarsite. Wal jala dabarsite jechuudha. Amma ka'e taranyaan immoo waan amma tartiiba yallee naa eegganaaf illee. Waan Maali buna argatte. ree ishee kun amma challengeiin? Eh? Hin dhumne haa. Hin dhumne. Inni ati. Maarree buna hin dhuddaame, bunni keeti buna argatte. Buna qorraan dhufe. Tuni maal gootare? Laga dunna, laga duddaa durame yoon irraa jalqabde. Birkaa irraa jalqabde laga ta'e haa oolu dhugi laga Ishee iski. jalqaba kan lagaa dhuddaa. Hin dhudda moo ati yoo Maarree laga argatte, tokkoffaan laga. Waan argatte san hin dhudda. Naan Lafa dhuga inni, gootu. naan dhuga. Amma akka hokkaasinidha. Kun laga hoo dhuge haa dura dhuges kee kana laga. Sitti argatte tokkoffaa. Maali dura Inni sila addeenaa. dura dhugiraan jechuu qabdu odoo hiikkadhu naan jedhi. Baaqaa dhuge, ammallee dhuge. Inni dhugam amma inni gudadda. Dhuge maal inni? Dafkaa dhufi, mucaan nutti Hin gowwa. ta'u, duddu malee hin ta'u. Asii kaasii. Kanumaa dirqama dhuguu keetu maaliif challengeiin ta'e dhugitii an biraatti. Dhugiitii miti kaasitu dogoggore, challenge dogoggorte. Maal dhugma? Naaki kanaa jette jalqabni kanarraa kaatime. Dhuginaan jetta gizuma isaa. Dhugi kamaarree ammallee dhugi. Gizuma isaa dhuginaan jetta, amma taraan keeti waan ta'eef situ dhugaaf. Inni dhudhee tanaan. As kenne. Asumaan nama romtana. Maarree. Inni dhudha kun kee bichi naa qida andaas anan biraa naa fixa. Naa qayyarri isa dhabite. Ishiidhaan. Naa jijjiiruu qabdu. Laala gizee kiyya akkatti gossitee na hiitudha. Nama Si gossa. fardaa miti akkasitti nama. Qooqa ilaalta of immoo inni isa ilaalla. Keemee ofii noo hiikkatte. Yaada kaa gajjannaan ba'e malee jechuudha laalle. Eeshi qoy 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 hin qopheessine illaalaan. Nagar. What? Rabbi faa nagar. Bootaa akkatti gootee natti hin himta tartiiba. Qooqaa sittan hima. Ganaa sitti hima. Lafa na wata. Lafa jala kolfitee hin beeku. Qoy ganaa sitti himaa fanani. Na jala dhoositaa jirti. Bishaan sii dabal. Haa hin ta'u waan biraatti qayyamma ta'u. Nakki. Hin ta'u hin ta'u hin ta'u natti himi. Isuufte waan biraa jecha ifuun. Na fuufa. Bishaanuma jira. Na fuufa. Ifuufattu. Na fuufa. Ifuufattu haa kaanu nan dhoggine. Ishiidha. Kan fuudhii wayii maal jedhama? Injira fooli. Fuudhii wayii nyaata nama. Dhaatte. Oyo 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 oyo. Ishii fuudham. Garamitti geecha? Gara kiyyarra akkana asirra akkana moo achirra geecha? Kan fuudha hundaan hunda. Fuudha fuudha. Geessan hundi bakka tokko irraa ishiin addaan haa buutu qaama qabaatee tokko. Addaan buutu ishiin wanti Kunoo fuudhi ka maa kan taata carqi keeti. Gute. Tokko kun tokko ishiin tokko jedhama. Attaanu kun Lee lammaffaadha. Sadaffaadha. sadaffaadha. Inni ishee amma afuradha. Fudhadhu ishee. Kama fuudha maal ta'e na laata? Ati biddeen duraa kan? Dhugi. Gixxim goota. Boo. Waan dhugaa? Dhuddee mitiirra dhugu. Mucaan boocha. Bani laga tollee. Maal jedhan? Bishaan. Bishaan. Bishaan qaree waan maxxanfatu maali aree naan jettu. Birkaadha moo addagaa kan? Birkaa moo lafa? Kunoo Lammaffaallee dhugi. Tokkoffaan kaana nagaa. Tokkoffaani lama. Nagaa. Laga argatte. Amma lammaffaa dadda fixxaa. Dadda. Bakka obichee. Waan amma dhuge sana kophaa naa godhu kophaa godhadheeti. Inni sitti aana. Jaffal. Kun hin beeksisaa jira afaan. Sadaffaa. Sadaffaan eessa? Kinoo isin ofuma bira daraddarte sadeen ofuma biraa qabda. Kana Lakki inni buna. Kan amma furattee dhugde. Kunoo Tokko si hafe. Kana Kan dura dhuddeen illee bakka tokko godhi bara lamaan. Gara laallaa. Maal gochuun maal? Kana kana kan fuudhame sun kana. Fuutee isa dura. Namatti mihaana fuudhu. Maal asitti bareessan namatti manii hin ta'an. Jechuun sun akkana ta'uu nu. Gixxim godhe. Maali? Maa tufte? Maa tuftare? Maali ari kanatti hafe? Dhaaye. Maali kun dhugaa? Kun haroo? Inni laga. Kana dhudde beeku. Ilkaan hin jenne maa sitti hadhaa'eera? Maali maali? Maal maal jedhe? Maal maal jedhe? Maalan beekara asitti qopheessee irratti Laakiin qopheessee. natuma qopheessee rabbe. Ilkaan natuma qopheessee. Natu qopheessee sitti qopheessee dhugi kaamaarree dhugi yoom dhuddee yuun tufte. Ni hadhaa akka malee nama godhame ni hadhaa. Hin hadhaa. Araqee hin hadhaa ree akka araqee kan jettu. Maal jechuun akka tokko akka saa araqee kun bishaan saabbaa saabbaa. Amma araqeetti naqu. Araqeetti naqu. Araqee jecha fuudhe. Maal bishaan naxaa itti naqi namani kun as keessatti naqi. Bishaan naxaadha birkaa. Maalan beekaree waan ati keessa goote natu beeka. Maal keessa gootee dhugi naan jettaana. Nama namaa keessa godhan as keessatti kicha. Kuni daaga jedhu. Kuni birkaadha. Birkaan akkana jedhu. Birkaa. Maalum beekaree ani waan ati itti naa giche kana edaa dhugi naan jetta ofii kiyyeeti. Maaliif guutee kun? Eere. Ani ol qixxeechee. Durumaa guutuun. Ani ol qixxeechee naqee. Durumaa guutuudha. Guutuun. Ani guunee ol qixxeechee taan madaalee. Waliin qixxeenye si jammar wal qixxaataa miti bishaan kana caala. Kamtu jaa? Kana caala maal akka itti qiccamu hojii duruma. Likkiin. Bagaan hin dhugin kaa kana dhugi naan jettaana. Ani kanaanan tolaa. Itti nan rabbii itti nan. Meedaa akkati deemu meedaa keessa. Maal rakkadharee ani sitti naqe. Itti natte amma. Sitti naqe. Itti natte. Oga araqee itti natte. Maa araqee achi fuudhee itti naqe. Hin jirtu ishee ani kalee halkan dhunne. Anaa itti naanaxxee raawwatte suutu itti naqe ee jedhe. Ee jabaatu itti nam. Keessa jira duraayi. Laakki baay'een hambisne tanuma maalitti naa jechaadha. Amma maatti natte jesse. Maalitti jecha Ani rabbi maatti natte. sirraa hin jedhu sirri. Sirraa himaa dha bakka dha. Maaliif narraa hima? Eeqoo citaa itaa sitti suuqaa jira. Nan dhufe. Waan beeksisaa dha. Inni kaa kan dhufuuti. Sobnii fi dhufuun tokko. Mee waan citaan ta'a. Mee akkana jedhe. Achi deemana citaadhaan maal lalaalta? Mee qoo facha. Dura akkanatti nama dhufe faana addaan baase. Ulfaadhu deema. Mee azee ka azee. Mee azee itti natte na bubaattee soba. Nooraan. What? Nooraan. Si wara jedhe. Daari. Wanni dhuftee jira hii. Na- Akka adiis. Gabaati qabdi. Kanan beekan. Harkaa Qaxxalii kabajamtoota dhugii fixi hordoftoota akkatti keenya. waan itti naxxe isaa si beeka dhugii fixi hin ta'u. Qixaaxii keetti dhugii fixi waan itti naxxe hin beeku. Maaliin? Maalitti qiccaree duraa? Tan. Maal abboo araqee duwwaa san dhuguu wayyaadha. Siruma. Araqee itti natte gida araqee itti natte. Naanuma. Rabbi itti natte. Dhugii fixi fixi dafi dafi fixi. Dafi fixi. Fixaan nu baan nu baan. Maalitti qiccaree ofii gadi waa itti qiccu Itti sun qicca waa itti boon. qicce malee anaa miti. Kanaaf kun foolii isaatu mana keessa jedhe. Dhaggeeffatame saree ni dhaggeeffata. Kanaaf qopheessina kun qophii hiyyaa miti. Kana fakkaata hordoftoota kiyyaa chaalenjii jedhee abbaan miliyoon piraankii ta'ee. Yaa Chaalenjii jedhee qopheesse piraankii ta'e abbaan miliyoonii. Piraankii maali? Piraankii taate kaa chaalenjii jette. Maal kun maal inni Maal beekaree sitti qicee. Nasitti qicee nasitti qicee. Maama nuun akka duratti waan an akkas goosanii inni nuun akka Garuu itti goote itti goone re. Mee mirgaa baas itti goone itti goote. Itti godhe. Naar kanaafuu jedhame akka tokko. Akkasii. Kan qopheesse ofii ana anatti as garagalchite. Sirratti hojjedhe. Sirratti hojjedhe. Ta'a rakkoon qaba. Sirratti hojjedhe. Sirratti hojjedhe. Sirratti hojjedhe. Sirratti hojjedhe. Ishii kabajamtoota hordoftoota keenyaa kun akkuma argitanii ani kaa waan miidhaa ittiin goone ani kaa asitti birkaa qopheesseen kanatti bishaan lagaa kanatti buna qopheessee fiin kennee chaalenjii ishiin ani kaa arginaan illee an argatte ishiin dura laga argattee laga sana inni dhugillee hin jenneen boodan dhuganaan jette ammoo argaa waan ishiin na goote kan akkanatti naa dardartee ani akkuma teessisetti asitti araqee itti naa qicce jechuudha. Yookaan bashqurroo jedhamu tokko beektu maqaa ishee? Bashkuruu immoo Mashqurru, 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 mashqurru. Mashkuruu. Mashqurru. Namni dhagaye mashqurru, araqee mashqurruutti qayyaramte. Isa itti qiccee kunoo sana obaasaa jirti argaa. Hojii ishee. Yoom dhuddee maal silaa hundaa odoo dhuddee shaggaa dhuduun hundaa si Maal akkana qabamnaa akka tokko tokko na godhe. Ani oduu bishaan ta'e gosoota kun dabarsuu daayi. Siruma. Hubadheen jiraa. Kana maal dhugirre? Kami maali kana gizee lama irraa ammas. Laga ennaa sodaatte. Kana fakkaatamaa miti godha. Naa ta'u. Haa ta'u. Gaaf tokko sin boochisaan. Firaan. Hin beekamu. Har'aa yookaan boru ta'u yookaan har'aa yookaan boru ta'uu danda'a. Ammaaf kun daa'ima ofii baattee piraankii na goote argitanii na shawwa.